ta'uu dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu fayyaa keessanii nagaadha. Yeroo kanatti TV kana ani wajjiniin namoota keessummoota fudhadhee iddoo kana dhiyaadheera. Keessummoota fudhadhee dhiyaadhe luba Anteene Mariilaand irraa akkasumas luba Abdiisaa Kansas City irraa. Anis addanaa Lubee Fikruun Minneapolis irraa kan inni isin sagantaa gaggeessu kana ana. Akkasumas immoo teekinishaaniin keenya karaa booddee foddaa booddee taa'ee kan nu gargaaru obboleessa keenya Fikruu Abbo Seeno wajjiniin jira. Kanaaf amma dhuma sagantaa keenyaatti nu wajjiniin akka taatan affeerraa keenya. Kanaaf ammi yeroon kun amma yeroo keessa jirru kun yeroo koronaa, yeroo naasuu, yeroo gidiraa, yeroo itti namoonni haala adda addaa keessatti qabamanii jirani. Akkasumas immoo seenaa macaafa qulqulluu keessatti torban kun torbanii gidiraa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ittiin yaadannuudha. Haala adda addaatiin gidiraa kana yaadata namoonni gidiraa kana duwwaa yaadachuu mootuu hin ta'in gaafa sanbatu guddaa immoo du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos du'a mo'ee ka'uusaa guyyaatti ayyaaneffannuudha. Haa ta'uyyuu malee obboloonni koo luboonni addana jiran kun waa'ee gidiraa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bara jaarraa tokko keessaan qabanii har'a immoo maal fakkaata? Akkamitti immoo ayyaaneffannaa? Akkamittiin immoo namoonni isa kana yaadatu? Haala amma keessa jirru kana keessaa wajjiniin wanti kun wal argata? Gidiraan gidiraadhuma bara jaarraa tokko isa ta'u ammas haa ta'u haala kana keessaa akkamittiin ilaalla? Dubbii waaqayyootiin qabanii nutti dubbatu. Waaqayyo immoo isa kana akka nu gargaaru nana mana. Kanaaf luba Anteene baga nagaan dhuftanii baay'een guddaa isin galateeffadhaa iddoo kanatti argamuu keessanii fi egaa kana dura sagantaalee walii wajjiniin hojjechaa turre akkasumas luba Abdiisaan Kansas Citiidha. Namoota adda biraa daddabalannee sagantaa adda addaa irratti wannootaanee turre sagantaa adda addaa irratti dhiyaannee turre. Keessumaa haala yeroo kanaa ilaalchisee akka nama waaqayyootti akka geggeessa amantiitti maal gochuu qabna isa jennu. Torban kana keessaa yeroo tokko walii wajjiniin yeroo fudhanne dabarsinee turre. Akkasumas immoo dhaabbata amantii kan musliimaa, kan ortodoksiidhaaf, kan pirootestaantii walitti qabamne haala yeroo ammaa koroonaa ilaalchisee gidiraa namoonni keessa jiranii karaa amantaa akkamittiin ilaallaa? Namoonni keenya maal gochuu qabu? Keessumaa biyyi keenya inni gadadame biyyiin rakkina keessa jiru, hiyyummaanis rakkina adda addaa, dhabbiinsaa, naa'umsaanis waan adda addaanis kan rakkataa jiran kun immoo akkamittiin gargaaruu dandeenya? Gaggeessitoota keenya akkamittiin gorsa jaalalaa kennuu dandeenya? Namoota keenyas dhukkuba kanarraa of eeggachuu akka danda'aniif, wal gargaaruu akka danda'aniif maal gochuu akka qabanii kana dura irratti dudubbannee turre. Guyyaan irraa ammoo gaa xinnoo ishee koronaa keessaa xinnoo baanee waa'ee dhiphinaa fi du'uu du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ilaalchifneen sagantaa kanarratti gaaffii gaggabaabaa obboloota koo gaafadha. Ammas irra deebi'ee fayyaa ta'a warri nu hordoftan amma dhumaatti akka nu hordoftan gaafeerraa keenya. Egaa ka'een gaaffii tokko isin gaafadha. Yeroon kun akkuma jedhee yeroo namoonni soomaaf sagadaan gidiraadhaa fi gidiramuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ajjeefamuusaa, du'uusaaf du'aa ka'uusaatti yaadatanii yeroon kun yeroo soomaati. Yeroo namni gad of deebisee wanta gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isaaniif godhe yaaduurraan kan ka'e of gad deebisanii ofii isaanii qoranii qalbii jijjiiratanii dhiifama godhanii yeroo itti darbaniidha. Nayyaadadha iddoo tokko akka seera waldaa kiristiyaanaatti jiraachuu dhiisuusaa hin beeku. Namoonni yeroo ijoollee tures iddoo tokkottis argeera. Torban kana keessa harkayyuu waliin qaban namoonni. Tarii amantaadha kuni akka amantaatti lafa kaa'ameera jechuu koo miti. Garuu yeroo kana torban kana harka namaan qabu kan jedhanii harka namaa lagatan turaniiru. Akkamitti ilaaltu isa kana? Waa'ee namoonni akkamittiin ilaaltu wanta kana? Maaliif akka godhu yeroo ittiin yaaddu? Kanaaf garuu luba Anteeneen naqaa. Duraan dursee waaqayyoon guddiseen galateeffadha. Sagantaa akkasii irratti argamee carraa argaddee fi waaqayyoof galanna ta'u. Isa dura gaaffii kee dura garuu beeksisa tokko dubbachuun barbaada. Yeroo ammaa yeroo rakkinaati, yeroo namoonni keenya baay'een bakkitti lafa hojii hin deemneedha, faayinaansiidhaaf rakkoon hin jiraata. Kanaaf waldaan keenya lafa nyaata fudhatan qopheessiteetti innis dafinoodha amma jimaataatti sa'aatii 12:45 amma sa'aatii 1:45 naan waldaa keenyatti ta'a. Namoonni maatii rakkoo qabdanuu yookiin harki isin kallattee deemtanii fudhachuu dandeessu ibsuun barbaada. Kana maaloo godhaa?
yeroo hundumaadhaa bilbiluun barbaachisu. Kana dheeni gara gaaffii keettiin deema. Gaaffii gaariidha. Yeroo isaa tuuqa gara kanatti nama fidee jedhee yaada. Innis maa inni yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dabarfamee kenname kan kenne Yihudaa akka ta'edha. Yihudaan immoo gaafa dabarsee kenne itti hiixatee akka inni isa dhunga ta'edha kan wangeelli nuu barsiisu. Kanaafi dabarfamee kennamuu keessatti kaa kan inni nama wajjin olitti bu'uun isarraan kan dhufe natti fakkaata jedhee yaada. Haa ta'u iyyuu malee al tokko tokkommoo dubbiin sagalee Waaqayyoo wanti hundumtuu waan gaariidhaaf ta'edha. Amma immoo keessuma yeroo ammaa kanatti gaarummaa guddaa qaba. Maaliif warri ogeessonni fayyaas akka nu baay'ee isaa oliin tuttuqne isa olirraa fagaaddaa jedhamu jarri baasanii fi gaariidha jedhee yaada. Wanta illee gaariidhaa fi jedhee yaada. Kanarraan gabaabsee deebisuudha. Lubabbiisa akkamitti ilaaltu? Ani isin qabu edhe namni yeroo kana yeroo wal qabamini, yeroon kun yeroo gaddaa, yeroo soomaati. Maal nama wal shakkuu nama argisiisa moo akkamitti ilaaltu? Waan haraallee miti lugaan teenee sirriitti dubbateera. Egaa biyya lafaa kana irratti amma yeroon kun macaafa qulqulluu keessaa seenaa waldaa kiristiyaanaa dhannee yoo qayyafannee yeroo gooftaa Yesuus Kiristoos jalqabaa kenname torban kuni torban biyya lafaa irratti dukkanni guddaa dhufe, gaddi guddaa dhufe. Seenaa macaafa qulqulluu Yesuus maaliif kenname, maaliif du'uun barbaachise dhannee deebinee yeroo ilaallu waan baay'ee keessa galuu dandeenye. Garuu akkuma ammaa dubanteenne jedhe yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dabarsamee kenname iddoo tokko tokkotti harka ol qabuu iyyuu hin barbaada. Maalirraa kan ka'e? Gaddarraa kan ka'e. Sun gadda mul'isa. Namni yeroo gaddu gaddasaa bifa adda addaan kan inni mul'isu. Innaa yeroo san of xureessuu dhiisuurraan kan ka'e. Holy Week jedhama. Seenaa torban qulqulluu yookiin Holy Week jedhamaan yeroo waldoota adda addaa keessatti akka kanaatti kan inni yaadatamu torban kun. Maaliif akka jedhame Holy Week jechuun torban qulqulluu jechuudha. Namni fakkeenyaa fi harka ol dubbisuudhaan wanta hamaa ta'e yookiin wanta xuraa ta'e olitti dabarsuu danda'a jedhameeti kan hin jedhamu. Amma immoo bara kana keessatti egaa akka amma ilaallutti oliin dubbisnaa yeroo jedhanii dubbatanii maaliif isaan dhukkuba olitti dabarsituudha kan isaan jedhan. Dhukkuba olitti dabarsitu vaayireesiin kan inni ittiin darbu kara kanaan darba jedhanii wanta yaadaniifiti. Wanta sana godhani biyya lafaa irratti amma jechuudhaan amma namni amantoonni ol arginee torban kana torban ol dubbisnee torban ol wajjinii kadhannee torban waa'ee itti du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos tokkummaadhaan itti galateeffannu wayim itti kadhannu wayim itti selebireetii goonu miti. Rakkinuma biyya lafaa irratti dhuferraan kan ka'e ol argaayyuu jiru jechuudha. Garuu manuma keenya teenye torban kana keessatti waan baay'ee yaadanna jechuudhaan torban kuni. As a Christians, torbanitti Iyyasuus naaf jedhee hunduma keenyaaf warra isa tamananiif dhiphatee waan hundumaa ta'e dabarsamee kenname, reebame, hadhaa dhuge waan baay'ee ta'e jechuudha Iyyasuus Kiristoos. Waan baay'ee wanta sammuu namaa gara irraa ta'u hamma reebamee dhiigi keessaa bahutti jechuudha. Waan baay'ee nu barsiisa egaa seenaan gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos seena amma biyya lafaa irratti ta'aa jiru sana hundumaa waan baay'ee keessaa barachuu dandeenya, waan baay'ee keessaa hubachuu dandeenya. Kanaaf harka ol dubbisuun suni ol qabuun suni torban qulqulluu waan ta'eef of hin xureessu of xureessuun naaf hin ta'u jedhaniiti namoonni kan si yaadan. Kanaaf amma immoo ol dubbisuu kan dhiisnee fi akkasiif jennee dhiisnee. Kanaaf tun ta'in kan nuun ol dubbisuu dhiisnee dhukkubatu kadhaa sana darbaa. Dhukkubi darbus immoo vaayireesii jireenya namaa balleessu jireenya namaa nama ajjeessutu darba jedhameeti. Garuu bara sana keessatti Iyyasuus Kiristoos immoo vaayireesii cabsuudha, cubbuu cabsuudha, foonitti jireenya nuuf kennuudha kan inni nu duudhaaf torban itti gara deemaa ture. Kanaaf waan baay'ee qaba seenaa macaafa qulqulluu keessatti, seenaa waldaa keessatti. Kanaaf gabaabaatti gara akkuma lubaan teenee jedhe kana fakkaata yaaduma sanatti dabaluun malee yaadaadhaan. Lubaabdiisa garuma keettan deebi'a. Wanta tokkotu natti dhufe. Yeroon kun yeroo sooman, yeroo sagadan, yeroo gad of deebisan, yeroo gidiraadhaaf dhiphina du'uuf du'aa ka'uu kiristoosiin yeroo yaadanidha. Keessuma du'aa ka'uunsaa gammachuudha. Garuu dhiphachuunsaa isa sana namoonni gidiraa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu arge yeroo yaadatanidha. Amma egaa yeroo kanatti namoonni soomanii sagadan gad of deebisuu jechuun maa jechuudha? Namni sooman sagada gidiraa sana yaadateetu
humble of God Davis ajero jennu malje chura amman fakenya fi lallaba do cidatti lallabera conference irat lallabera yerodo aga islallabe namni baye kanna marage fatu anisri yonni kosi gafa do gayinami asisachi sinje baye dagge fatawa yerosana malya da na de yada nam malya da da nikan uma sa yada nikan momma yomi tireni sakami vol jibbo sakami vol notao kuno kanuma mini namni ko ba ma sa de ma mini gafa de mu je de tu goda so yero amma wanta kasi kana yanu kana ket mal ko ne darbu kam na lubabis bai ga sigari da yura ruwa ga si tu yanu mai lana wan bai ya ci sa torban kun gaddi ro jure nya na marat dufu namu akkan no fi sa welalu sa god e sanjuran amana ke fakenya fi namni to ko makina ni yorodu waim ada ganta ko sarkate tu namni baka gara waqayyotti deedu daf inde itum bekeni sok ani tum doye jede tum qalbi indi diratin itum goftawo jin surretin juratin itum jirenya kon gedarin itum kana teyo jeda namni rondo baaye gari gaddi yorohuntuma mor akkan waqayyotti sinnunu goda anaje tun mo gaddinu tammiti garu gaddi malnu goda mor akkan fula waqayyo barbadan mor akkan qalbi indi diradu jechuda kananu yaachise gaddi ro baaye amma kenya biyala faratti wanto ko yaranture torbanga na kisa the seven word that Jesus speak jena ma chafa kulkulu ketti isa uma jecho ta torban Christos Iyesus dubate ke ati to kubaye kan di bature waye ifamu gofta Iyesus mal jede wangodan imbe kaniti ECV jede wangela kenya Lucas bokonna di demi sadi la kosa so domi afuru ratti jecha isa uma Iyesus Christos se jek abadu bate wangu chajran wanu chajran kan imbe kan isi fije mal wanta chimara jarugun wallalani wangu chajran hirrebu ajesu da kan sande ma christos garu ituwe kan ingodani fie wangu danu barsisa kan rat wangu da ubanna jiro torban kan nakisa iyesus itu jarugun lubota kan sabar barsani gennan worra walda geggesani na moto guddo raje daman beekto ta kan yesus inda barsani gennan beeko chuda garu yesus malje itu beeku te kan godani ti isibe harasi jurenya kenya kesatti torban kana akka kristiyana to post wantanu yadu qamnu e yadu ani maini na moto baaye vi yoro na moto baaye jin kan odamne jiraachu danda na moto baaye kan gaddis ne jiraachu danda namni kan nutti gadde jiraachu danda torban kana kesa garu an wanto konu bacca ture hukumni amma na mafita jiru kumme namni mana sabe kan lubbu andarbe maatin le kan inawal maatin arge kan ojini ngo mali motuma tfu de awala esatta kan awala mulle chance manne namichu sum waim ifamna waga fatu chance mo nuni mo ifamaga wana argachu isu ndande kanafi obulo tan agge fachara nu wanan jule namota biya la farra waqayyo ra lubbu njuranne anaf awl agajir dubachajir garwan tako kasaya adanin barba arra gudda namanu tigadde yojurat namagaddis ne yojurat opolisiko opolitinko himbekan jeneyu mali fi dukumi kuna manu qabe manakimi yogalle de biun kenya himbekam itunam cisana ifaman godin garago ofta de mudan de nyata kana fi yuwanan jeccu barbade Christos Iyesus Lucas bokonna dem sadila sodomi afu ratti wango dan himbekan kalalle tin yachu sayeccu da kalalle yaru nufta kalalle mali nama tigadda motuma waqay tingala motuma waqayotti galu dafi obolisako luba fikru jibba obolisako luba guru ojinin ifama arara gochuvi itungo enif motuma waqayotti nangale yonjede osobu da kanaf kananu barsisa wanbaye barana torban kana ke ukubi kun wanbaye nu barsisa arra walda ke tamma akadro lagalu li nagar ol yaner antorban sadi torbana furto be edena marke inna silki da male lubu da naketin olgine amal olgine kanaf charra guddanu kam yoromana teyu jirenya kenya lalle ifamo li gochu kesat arara gochu kesat ti fokosi gochu kam naje eyada baye galato me luba abdisa luba antene amaga goftan ken yesus christos garabi yana fa kana rufe bara wagade radu radu batam enne otu garabi yala fa inofe wagadi botor badura rajutan rajuta dadatin mallatu dadatin aka goftan ken yesus christos arg bi yala fa kana ke satti ilminama akani dalatu dubatamera namota baye barsifamera namoni baye kana ada amantisa ni ke satti barani akam ture namon
yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Maariyaam durbarraa dhalatee akka namaatti foon uffatee dhufe kana seenaa dur dhagaa turan akkamitti ilaalanii namoonni hin gammadammoo hin dallanan immoo maaltu ture yaadi isaa maal ture wanta abdii dhufe kana fayyina dhufe jedhe fayyina dhufa inni Amaanuweel isa isinii wajjiniin ta'u dhufa inni durbarraa dhalata hangafa nagaati mootiidha mootummaan bara hundumaa saggoosaa irra jira inni hangafa nagaati inni nagaa fida jedhanii mootota Israa'elitti illee ati wanta ol fagoosa ta'u as gadhiyoosa ta'u wanta cimaa yoo rakkatte liweedha Ahaaziin Isaayaas dhagee ati Waaqayyo biraa milikkita gaafadhonaan anoon gaafadho yeroo jedhe egaa yoon gaafattu ta'e Waaqayyo ofiisaatiif sii kenna durbis hindeessi ilmas hin godhatti maqaansaa immoo Amaanuweel jedhama Amaanuweel jechuun immoo nu wajjin waan akkasii kan akkamitti simatan namoonni yeroo dhufan yeroo inni gara biyya lafaatti dhalate akkamitti simatan isa waggaa 70 himame kan. Baay'ee gaariidha. Gooftaa Yesuus Kiristoos gaggaafa dhufee biyya lafaa dhufu kun yaada Waaqayyooti. Yaada Waaqayyoo waa'ee hafuura Waaqayyooti waan ta'eefi isa Waaqayyo yaadeedha waan ta'eefi foon qabeessi waan kana hundumti isaa akka tokkotti hubata jechuun hin danda'amu. Akka tokkotti hin hubanne. Maaliif macaafa keessatti argine iddoo baay'eetti namni akka adda addaatti fudhate amma mootii Heroodosin yoo fudhanne hin hirrifatee jira inni gaafuma dhagahu gammachuutu wanta'e misaaf naasuu ta'e jechuudha. Maariyaam haadhuma isaatti gaafa dhimamu isheen immoo gaaffiidhaan uumamti kun akkamitti ta'uu danda'a? Akkasumas immoo luba Zakkaariyaas. Zakkaariyaasitti gaafa dubbatame inni immoo afaansaa dubbachuu dadhabe naasurraa kan ka'e maal nutti agarsiisa kun nu foon uffannee jirra waan taanee fi piroomisiimti waaqayyo sanuuf godhu duwwaayyuu tuffate waanuma tokko yoo kadhannee gaafa argannu yookiin nama tokko nu fayyisi yookiin nama tokko gargaari yaa waaqayyo abbaa kana dabarsinee sitti laannee danne waaqayyo amma libsuu ijaatti ija keenya fuulduratti gaafa jijjiiru. Emotionaalii ta'an maaliifi kana akkamitti ilaalla namicha waggaa 38 Bethesda puulii bukkee ciisaa ture sana yoo fudhanne gooftaan deemeetu waa'ee isaatti dubbatanii waa'ee namaa dubbata achi keessa illee gaafa inni ka'e siree kee qabadduu baadduu deemeedhuun kuni namichaaf isa adda odeensiidhaaf isa adda jechuudha. Maaliif waan ta'e hin beekne namni gizee wayyaa'u kan nu beennu wallaanamee gaafatamee amma jabaachaa jirtaadha kan nu beennu inni kan gooftaa garuu yerooma hundumaa dinqisiisaadha gara gooftaa Yesuus Kiristoos itti gizee deebinu kanumatu ta'e jechuudha. Maaliif bara sana keessa yeroo dheeraadhaa fi waaqayyo yeroo inni ittiin dubbatinitu ture kanaa fi bara sana keessatti ka'a. Beektoonni macaafaa waggaa 40 ol akka ta'e dubbatu. Bara sana keessatti falataa jedhee namni karaa mataasaa kan deeme iddoo itti deemedha. Macaafa tokko tokkotti dabalata macaafota kan itti caafamanii yeroo sana keessa akka inni ta'e hin dubbatama achi keessa illee. Gaafa waan akkas ta'eef kun gaafa gooftaa bukkeedha Yesuus dhufu inni kaan gammadeetu simate fitti fiigee deeme ilaale. Warra tiksoota yoo fudhanne hin gammadanii deemanii ilaalanii haadha isaa mucicha haadhaa wajjin akka argani wangeelli keenya nutti dubbata. Akkasumas immoo warri sabaa sagalee yookiin warra biyya faaristiidhaa dhufanii jarri immoo urjii ilaalaa deemanii ilaalanii gammadanii kennaayyuu kennaniitu dhufan. Sakaan immoo naasise sakaan immoo gaaffittuume. Gaaffiin inni tume maani ati dhugumaan ilma waaqayyooti ikkuan ala sana simachuu duwwaa miti hojiinni hojjateen illee isa simachuudhaaf hin dandeenye kan isaan hin dandeessisneef immoo gaaffii isaaniitti ture maaliif jarri ofii isaaniiti akka geggeessaatti of ilaalu waan ta'aniif geggeessaa biraa fudhachuudhaaf fedhii isaanii hin turre waan ta'eef. Kanatu ture jechuudha. Kan simate jira, kan hin simatin jira, kan ammayyuu eeggatu jira jechuudha.
simate jira kan in simatin jira kan amma yoe gatu jira kan cira sa mo ansa yum bene jira okay baye baye dikke da luba iyesus wanna mari bukati iyesus kristos ufati same ordani namot ordani tani baye gamachu ture akenya mama lubi dubate baye natole oratik sota mero lalte namota namon atteshi ratin gone namota namon ni baka in barbane to kofi iyesus kristos ufati sa gamachu gudaw mana moti kesaro dannu garu mana motum ma kesaro dannu gamachu nu malifi isani yoro huntu ma kan isa yadani waye sultana sani duwa waye authority sani duwa iyesus kristosi yo ke moti akasi ka je dami wandu batame moti kun mo be agani motum ma kenya nur ka furata sa motum ma biyala fa yadu ante kristos garu kana mika iyonsa bartotu mayu kuma ratiko kan isan gafi sani iyesus kristosi gafata yo motum ma israel devistafi iyesus motum ma israel devisumiti kanini ru fejal kamoyu motum ma waqayyo isa addami joani digame ubu sabiyala fa gutta de sanarati namota fayise namota gara motum ma bara bara tigashu da kanin du kanaf du fe alatte due kanafi namota ordinary tani fi gamachu gudature elelle gudature akuma nafisini fechu da anafisini fi ufatin gofta yesus dua kon gofta yesusi gamachu gudda orra safudatani orra satamanani orra kanif garu akka gowuma to kontina melalo mana monni yoro alachu gofta yesus easter is christmasini gowada na motor gabral nuf garu gowuma miti nuf garu jirenya ulfina kabajake dua kon sa sakasuma dua kon sa nimodu mo dua kan na kanafi ufatin gofta kin yesus kristo dua kon gofta kin yesus kristo si namota orra kanif gamachu fide namota orra kanitmo kesma yuko namota luboto orra serabe na jedan orra serabe kanif mo rakina gudda yume lubota mana kulkuluma ke taya jilanif kristos dufe alachunsa kristosin biya la farre jirachunsa rakina gudda sanitum malif kalesa engadda namasa mani barani kalesa engadda namagoyum sani bane kalesa engadda akkan taneti sera jedani namatta batani banani kanaviyu kristos yesusin yuko jibba gudda qabuturan sanarat enyu namonni mana kulkuluma ke taya jiran uri serabe na jiran tadikon kunindumtu kana godani rechu na kana fi nuf garu ordinary people oraka koti oraka kesani garu ufatin iyesus kristos gamachu gudda dua kon gofta iyesus ilille gudda dera orammo itti nagadaturanif maqawa qayyo nagadanif garu ari gudda dafi kana fi iyesus indabarsani kennani midirega na kana fi luis ritti edubatera she maganani kesa godufte nani tirgabalu barbare ba amma aka malu odi san jerotti sani wangodani wa fudu wa gochu kana wane dadda kana goftan ke Jesus Christos kuni wani san namarra wa argatani akatati namagom sani noy sanya Abrahami noni nurna moto gugudada noy sidura yuture noy dabba latin sikenya yufagoda orajeda wan kana idota ni ratti bekanu man ibachu njiraichu ram bekama uga kani dubatu be malif to komo kani sinne be wani sangochu hindendenye godan ka lamti tul kulla gobor dirira wani dadatu taa praktik la farratti ijan wanta argamu godajira garu angon mozanar kera ango mana kulkulumma ango nanno warra romarka ango motumajira isanar kammo ango mana kulkulumajira ango mana kulkulumma kunmo ango motumajira galera kanabi tokofa motumma sanasi baye kitimi dagura bisitti wonno tawra bisjira lamatammo ango sanakaba jerri ango inni motumma san ango bata warra roma inni mana kulkulumma si anga fonnu lubota geggesitoni ango batu kanoji ojjetu mala aisa kanabi namoni hojjetani robaye fudatamaskabu biya lafa kana kesa ariya tamaskab kesuwa wanta ijanargam wanta mulatu namoni godamin inaryamu yo akka namasana gochu ndendenye falli juru namasana balesu falli akka namasana godu ndende nama kesa wajira yo akka namasana gochu dadaban namasana balesu
akka Kristos Yesus waagochuu erga dadhabanii namicha kanarraa qabbaneeffachuuf yoonni du'eeti qabbaneeffatu. Maaliif saamii masana kiyaa wal'aanuma kiyaa namni amma yeroo tokko seexanni waan inni godhu sammuu nama waama gaarii otuu namni godhu wanti gaarii sana galateeffachuurraa ayi an okka gochuu hin dandeenye otuu namittiin kunii otuu isheen kunii otuu inni kun badee hin jedhanii yaadu ta'a. Kanatti nu dabaluuf hin jedhe garuu gaaffii kootti hin fufa. Gaaffii anis yaada tokkotu keessa koo dhufe. Maybe lafti inni dhufes gaaffii tumuu danda'a laata jedhee yaada. Maaliif inni Galiilaadhaa dhufe, Naazireetiidhaa dhufe. Naazireeti ikonoomikaalii biyya dadhabduudha. Kanaaf Naazireet keessaa wanti gaariin bahuu danda'aa kan jedhanu gaaffiin iyyuu ture. Inni achi dhufe Yerusaalem gara Yihudaa dhufeetu gaafa inni waan gurguddaa kaasuu fudhatamuu fi dhiisuu danda'a. Maaliif achitti barumsi gahaan hin jiru akka namaatti akkan sila jedhee baay'ee biyya mootummaan yoo Roomaa jala bulteyyuu mootiin Roomaa kan inni jiru Yerusaalemiin jira. Kanaaf achitti biirokiraasiin isaa jira, poolitiksiin isaa jira. Kanaaf gooftaa Yesuus immoo Naazireetiidhaa dhufe dargaggeessa akka inni tuffate atiraaktii nama gochuun malutaa kan inni duukaa isaa jiranu namoonni 12 warra qurxummii qabanuudha, warra tiyooloojii baratan miti, warra barumsa adda addaa baratan miti. Kun gaafa dhufu gaaffiittuma eessaa dhufan jarri kun gizee qoratani baakgiraawundii isaanii ilaalan jarri warra qurxummii qabanuudha. Qurxummii qabuu dhiisanii immoo maa dhufaniitu nu keessa lixanii kana godhuedha. Maaliif gaaffiin kun ammallee jira. Maalni gaaffiin kun gaaffii dhugaa, gaaffii sirrii ta'e gaafa gaafannu namni fudhachuu miti eenyunnee deebi'ee qorata. Gidduu kana waldaan keenya namoota Oromiyaa beeta kinnatti kan jedhamu simattee turte hoostii goone qopheessineera. Gaaffii isaanii intarteenima gochuun barbaanne. Maaliif sabni Oromoo afaan isaatiin baratu kan jedhu waan akkasiitu kakkaa'aa ture. Qabeenya saba Oromoo irratti kan jiru Oromoo maaliif dhimma ittiin bahu? Maaliif dachee Oromiyaa irratti waldaa hojjetame saba Oromootu gargaareetu wanta akkasii jira afaan isaatiin baratusa jedhu gaaffii kana lubni bala waldaa keenya dhufanii turanii achirratti gaafa kaasanii haasa'anu taanjabiliidha. Garuu fudhachuun barbaadan. Maaliif fudhachuun barbaadan? Lafa akkuma Naazireeti gaaffiin kun kan inni dhufe gara iddoo dadhabaadha jedhanii lafa yaadanudha. Kanaaf achitti iddoo biraatti mootummaa wajjin oliidhanii achi keessa turuurraan kan ka'e aangoon isaanii gabbate jechuudha. Kanaaf sila lubni fikruun kaasee ture warri Roomaa autoritii waldaa bulchuu warra Yihudootaatti waan kennanii fi gabbateera jechuudha. Rileeshinshiippiin isaanii gabbachuu duwwaa miti dhufanii mana mootummaa galanii bahuudhaaf aksesii isaa qabu jechuudha. Akkuma ammas aksas kii qabaatanu namoonni kii ta'ani kuni namoonni akkasii kuni ol bukkee jiru jechuudha. Kanaafidha namicha kan isaan puuchii godhani gooftaa Yesuus Kiristoos akka inni du'uuf, akka inni qabamuuf, akka inni dhamuuf kan isaan itti deddeebi'anii puuchii godhan maaliif? Rileeshinshiippii waan qabanuudhaaf. Kun waan guddaa nu barsiisa. Gizee namni tokko out of the line dhufu out of the line waan ta'eedhaaf duwwaadhaaf yookiin sarkilii sana keessa waan hin jirreedhaaf gaaffii sana kuffisuun gaaffii sana iddootti kennuu dhiisu jireenya gooftaa Yesuus Kiristoos irraan argina. Yoo amma hin goonu taane yeroo isaa gaafa ga'u garuu akka inni iddoo fudhatee deemu baruun gaariidha itti dabaluma barbaade. Eebbifa. Luba Abdiisaa amma waa'ee gaduuf deebisuu, waa'ee yeroo kana qalbii jijjiirrachuu, amma waloo waaluun illee amma koronaa miti namoota ummadu dhugaa hin nannu.
namute mali fi social distancing injira wanad da dajira sabite fi corona duwa corona nagama tidamuda waqayyo kana nu olcha sabakenya kana hin olcha waqayyo kumna virusi kana hirukuta kada tajira namni dodurin kada tamne sunduma kada tamayra waqayyo mo waqa kale sanan kada ne yararakina amna debite waqa jedu waqa garrami waqa arja waqa yiroda kana ma har kabalise nam se matuda ega amma yiro kana nammi wana dadadu batera lubiyante nenis amma gofta ge Jesus Christos on yiro dufe du kabuto ta filat ummata ke samujrat lama masawal ke akamiti jirate du kabuto ta kana jinin akamiti jirate wan baye du bachunin ka garu wantu ma ijo ijo te wanto kulama ummata na no sana jiran ummata tajajiro jinin mo akamiti tiya luba bisadura gafa der gasi lubante nenis kan warati na nota debi grafico baye ipsura fi tokopan du kobotota filatesana akamitu wajinjirate wagasadansana ummata chijiru wajin gegesate waqablafa kanumete fonufate abature umama duruman waqature yohannes bokonato kolokosoto korra waqabrature waqature waqni kun mosagalete nu gidubufate kanafi innakaste kuna kamitinjirate warra warra duka buwan warra wan warra na duka buwa wajidin kisisa wale no jenna ede kan lubiant is a gafiga rida sila wan luba antene dubate tuan to kutuwa da bale na chi goda kara kana dufu barba lame ufati Jesus Christos baye kana mari muke sati mati mike sana la teura kina tumi inde abansa karaji miti mu ka softu miti oltinje turan na kumatansa yura kina umera yosefi na mu ka sofe juratu jireñu masakan dingege satu mati sakan dingege tu mukasofe Jesus Christos ga abasa gar gara tu reyechu inna namonni mumana kulkuluma keta yajilan kuni sadiqoni farizoni orri serabe najedan kunmo marqmaratan yorohun juma namindum tu digade esagade namota kasit wante fi Christos yoro maseto kokau popularite wanta ni dubatu wanta san dubatan adda uma qaba wanta isake isake sabo humna qabatu wanta nikin sabo munamittum tu agifata biya la fantu marat agame de wanta ni dubat senan sahin bed kanafi isan chala Jesus fura tamargata la mafamo sadijet Christos lama brat kanin fura tama argatu kanisa gode Jesus yero muttuma manorachu bamota targama manorra qarachi targama manorra jitota targama jarro oddo kasin nakan ore manakul kuluma ke hojetani luboni do zamali yorondwa waya sani sadira fatani are desani kuntu fatani isana chibakachu mata ora maskali sani zaguda ka atani Jesus garu zamit safara ke di mino mabarbara ture iriya ore chuba muta ture ore abuta ture ore gadena muta ore namni nilan ore namni gati ani amma baragana ke tuni tu Jesus biya la farra jirate e sajira tunanje e safara ka bende an walla kristiana barade na ke ndufa anon be walda ba bare de mi midde e walda ba ka wonni she wona Christos itu tayar bana mana hida fa da kade yada to orra mana hida fa diga tamani namni yadanni orra namni ba ka fula sanit ngalagalchini isan fa da ke barbara de yada orra bele orra kararaci su bakan malifi Jesus akasuma go chakature mana Matheus fara qature mire Matheus fa ko karachi da ni rattikani dubartiti she jitu sana Mariam she jitu sana akamitteda akamitti mana sani da ke fa jidam wan bayra arras gofta Jesus tulubun jirate kana daga iddo kasi daga ni da orra namni kadure jirata sabine itu amadde mate itu amalubun jirate Jesus ani orogana Jesus Christosi mana orra kasi damas kani da malifi orra kasi ufeka orra nama gargarun qamni orra nama tufatamuda orra namni ijesani rangudani kana ilmi waqayyo Jesus kana popularity ture Jesus galatia ke satfakenya bi maga nanu galatia Jesus Christos maqan sabaye gudate sokki nama kuma shanfatu duka de mam barbacha de male Jesus Christos guya to kunade nama tu duka de mam baka mali orra kufato orra rakato orra namni fula sani tidelalle ba abaye bat duwartiyo ga kudala maglale me igashe dangalay namni kan shene lal namicha sa akuma lubi jedesla namicho gaso domi sadis namo tarakato jenaman Jesus branuf rakate mata ni dufu ikamani galu orisuno ori manakul kunuma ke yochetano harga ma Jesus Christo jibban mali beta baye kana mari mugati popularu masani tukuf kale sa hatani baraniru kale sa mani baraniru kale namaku yom sani baraniru
kalesa namarra nyata ni kalesa kesin sani gudatera kalesa manalo dosanta ani nyati kufati kalesa dosanta ani fardan demu wantin dum tusani mija elmi waqayyo akatrukute wanta sani yadal nduma mana kulkuluma kesatiyu nargine wanta yesus god business yojjo turane turamsa wanta nagachi turane kesi sani business insu ne nyugala qarati sani gala mana kulkuluma kesaka mana kulkuluma ke twano jetamu moti motonni wambe kanati fakkat garu manam kulkuluma ke sanakarra wachisu lubota manam kulkuluma di barasan orra sera be kanin kristos yesus yero dake arage sambazi manam kulkuluma ke maali want hama wujut kanaf kristos mo namoto orra manam kulkuluma yu dakun danne ni bratti yesus ordinary bratti baye jahalat ama baye barbade matu namin tumtu dake ni namannu mafurate manasara ku barba zakiosi balali me zakiosi me zakios baramala dette ban zakiosi namin barbadu tokko nama araci ture nama bekamiti petrosfa nama qurtumi cinchambre yesus kanina taraf baraka na kesa siro ta la yadalu yesusi nenyu barbadame yesusi nenyu arra walda kan tufu baina ne biye ke tetrogal orre yesa orre wan kam haado ta mabiye nun gudanne kesa ne orre ba akaban orre ku ba kaban tu yesusi barbacharak mali furmala ka ba yesus baruma kana geza yu akakana ilalle kana ra barachu dandeña yesus christ jreña christos ra wan baye barachu dandeñ enna kana fi baye wan baye warsisa goftan yesus namoni christos barasana barbara turani namoni barakana kesa lame biyonu manjuranu kana kesa christosin ibani basani mana barum sakya ibame bere yesus christos waita osikya ibame bere yesus christos it don't do not christosin ibani babalani imbarbaachu sterani simbarbaanu raniti garu iyesus bausaatini inkabajama mo salpatani moga namni iyesusin jireenya saakya baase in salpata malin ulfaat ulfinni bareedin ilaleme iyerusalem keessa iyesus kristosin baasani galaatiya keessattimo nagaa kan qabu turees iyerusalemi turemo galaatiya naazireet keessattimo kanaafiyu iyesus kristos yeroo sakuma aqe iyerusalemi finboye ala ende Nazareti fi boy mit Iyerusalemi boy malib Iyerusalem kesa namoni jura luboni Iyesusin darbata libasani magalasani kesa da magalasani kesa impasanje esaka Iyerusalem ka Kristosin basani Kristos magalani kesa be insalpat yorontuma hindi gam yorontuma jireni Iyesus kesa be yorontuma gani maleo lingi bi Iyesus Kristos kesa be financial in duty emotional in duty physical in duty karawarin tuma gadidem lafa yesus tisimata mo yorontuma jirenya yesus illalisa biya yesus tisimata billais kanafi ori yerusalem yesusin inibani ori nazaret mo ori galatia mo magalana no sene mo yesusin tisimatani ori gatatamoni ulfina argatani injerani ga kanaf arras baragana kesasi motoni yesusini ofitti wamatan yesusin kabajani biya yesusin kabaj yorontuma ulfina argatti kabaj argatti Rafiyu turban kana kesa kana ya lachu qamna kana tide biu qamna orri yesus kristosin arrajreña kenya kesa imne yojra itum beknis tubennus kristosin imnof kesa bas yojra debiu qam jreña mana kenya kesa walda mala jinak mala bora walda reke na gutero wanindumtu na tero jolleo qaba jreña qaba manan qaba jenne kristosin kan imne yojra de kanu dege fatta dirtan arrer gasini qaban Debi agara gofta debisa yesus injirenya kesanje ulfinni sakeera kabajni sakeera baredini sakeera ebbi baladumman kristos kesajira sagale waqay dubatakan baladumman indumtu kristos kesadogate kanaf krist gara kristos itta debinu saba waqayyo arebisnu yesusi manakenya arebisnu walda kenya arebisnu biya kenya ti yesusi biya yesus mati yesus kesade indumtu salbina argata kanafi kanandu pachu barbaralu ba Baye fayyatei goftansi abisu luba isa kararati baye asofte deika smurasu makamna deika kudalamanto kuchala inkamno lubante neni yo deika toko yo wanti khanakiyana fega piko sammake isa goftanke Yesus Kristosi akamiti jirate ergamotaf namotaw jinisa jiru wanti tinnona feyo jirate itinabui saati makenya firra darba malewan baye dubacho kadande su nambeka me yo wanti afejetu kananachi gafi baye gare da Gofta Yesus Kristos ika gafa biya lafa dufe kandagachunga mnefoni ni yuada latu male ini wakada.
kanafi malakotawi sajada musana waqayyo waqayyo da wandevi namota isa duka buani toko uwamen wamichagodef isheka na daga chunga rimiti inni lamma famo imbarsise biyalla fakana alasa nasi amma si ofudanne professionally be sisnimba ega be bodde namni qualify te tu dorgom gofta yesus buketi garukanamiti gofta yesus hi uame ega si mumbarsise ega barsise bodde mo jirenyan duka jirate injirate duka jirate tu kama echura jirenye chura wangeli duka jirate duka duka nyachatre kanara wangu dabarana arras gofta yesus christos foni nubuken jirumale afurani nukesa jira wantevi wami nuwama nubarsisa nujin jirata jirenye wantev kana yero mohunduma bekunu rajir orri sadi kota orri yudo ta orri jennu machafa kesa tidubannu mo jarrimo inkenna mef maani waqayyotu jarri jollelewi nuwa tajajilu kanjerocho sakenna mef sana as a guarantee fudanna taanani kufatin kenya jiracho akka akka ayyana waqayyotti fudanna yota ne garu yero monduma sodacha yero monduma isarra bara yero monduma sarranya chaade mechura akuma ergamonni goda ergamonni jana matti iyetira ijawa kayotti garo bara dota tura amen gofta amen gofta yesus christos waldasa sanifi afura kulkulutti kaninni kenne deme bai madinki da waqa usna ibso kesumani wa baaye kasteni tu garo wanto kosammo kotte gadufe wangela yohannes bokonna ku sadet la komsa sadetra e gofta yesus christosi geggesa jaba geggesa chima geggesa of gaddebi se geggesa hiwame himbarsi se wajinjirate hinerge kopasa barbadi gande kesa de mena manku bol kabaide filatini hiwame himbarsi se wajinjirate hinerge gaba yesus christosi ni yero dipina kana ufani qabani yesus ilmina namina nazaret kuni gafatan siyeran anay erga ote erga ano anay esinitime warkuna demani isay ana bidatin sena annam pannifama ani manan goda warran wajin warran wa warran barsis warran wajin jira warran erg ammas ergu fi mokanin jiru isani isa ademani wanutuma annam furadai argitu lideri nam furadai lideri yachuni ofisa fi doto kotau fede kawarakan fit kambaldes kan senana ma soban wa ofitararse gorsitu aka art of elfa kan jeram gorsitu njiru ilma solomoni fa kan gorsan jiru dakani daki sabakana fiti ani kubikoshia gudduniwa mamudia bekoti chale jedi daki timiti sisodatu ti chamsi bulya kasitin akkasitin roti dubbatu sisodatu edani gorsan inni garumae ofankennae warra galilati funane wa mekana do isana dekani isana demani isani nisa ani kunoti ana wambar badan goda adamti ani ani kamitin gege santoko akka kanatti ani tender ba isan hajira tanje kanafi wamba yerra baranna gara kumati fidan jira amaga iudan namito ko kama amairo na minamagan siyasa gijana gali namaganu mati ganu nama gurguratu garafe de gurguratu jirenya fe de gurguratu marchuma fe de gurguratu namni makasa iudai yuda abalu yuda de royani nyate duge sirra barate yudani siwamame yudani simbarate yudani si injirate susi oje geru ero fucha argate fucha barbadate ero argate ingurgurat lubante yudan gurgurachu sara mal argate mal bufat merati ni gababsi yudani
maal buufate zayitoo fi gabaabaadha gaafa deebiinsa. Kan inni buufate kun saamman odeessinu kana maqaa gaarii qabaata ture maqaan isaa isarra darbee immoo fannoon taaniin uffannise fannoon isaa kiristoos irratti fannifame tuman ta'een oofuudhe. Kanarraa maal barra yoo jenne yeroo baay'ee gooftaa Yesuus kiristoos gaafa sila kakaasnee turre gizee obboloota sana waame namatti 12 sana waame inni kunis jara duukaa jira. Hin barsiisaanii duukaa taa'ee nyaata kilaasii duwwaa kan inni kennee fi Yohaannis Peteroosii fi Yaakoobiin ala inni fudhate gaara fuudhee deeme sanarraa kan hafe isaanii wajjin ture. Anaanichi kireediitii akka fuudhatanii. Kophaatti waan barate qabu garuu kophaatti bu'aa barbaade. Kophaatti bu'aa barbaade bu'aa akka inni iji isaa immoo bu'aa irra akka inni jiru kan nu barru gaafa Maariyaam dhuftee shittoo naardos kan jedhamu miila gooftaa Yesuus kiristoos itti naqxu kuni koyoo gurgurame nama baay'ee ga'uu danda'e. Kanammoo kan inni dubbate maal ta'e waan ta'eefedha ishee keessan gallu. Kanaafi gizee gooftaa Yesuus kiristoos duukaa deemnu kaalkuleeshinii mataa isaa qaba ture jechuudha. Bu'aa maal hin argadha? Akkamitti hin tarkaanfadha? Akkamitti amma afaan tokko tokko nannagaasa shilleedha nu tokko jiraate shoorti katte bilasiin hin argadha? Kuni siyaasa keenya keessa amma jira. Waldaa keenya keessa amma jira. Yuudaa ispiriit kun hafuuraa beektuuti. Akkamittiini ituma wajjin kaanee hojii hojjechuudhaaf kaanu wangeela wajjin dubbifannee harka nurra kaanii nu kadhatanii ituma wajjin deemaa jirru shoorti kat bilasiin akkamittiin irra ce'a? Akkamittiin bu'aa buufadha? Akkamittiin an mi isa jedhu? Aayidha miti silaa qaama telefooniin keenya ayifooniidha telefooniin keenya ayipaadiidha aayi keessa jira. Aayi kana keessaadha koronaan kun kan waan guddaa nu agarsiisa. Koronaan barsiisaadha beektu miti maaliif namni hundumtuu aayi mi kan jedhu ture. Amma gaafatti dhufu sooshaal gaazariingii kana hudhiisaa jedhan namni tokko jiraachuudhaaf nama barbaada. Kanaaf olirraa baqadha gargaarsa jedhanii biyya chaayinaatii ammi kun nu fe'amee Ameerikaa dhufa jedhanii inni usirratti gaafanni argan biyya kana keessa waan baay'ee jiraatee fi ani sarpiraayiziin ta'a. Maaliif Ameerikaan inni ergiti malee fudhattee hin beektu? Maaliif haalli hin jijjiirama? Waaqayyo nama barsiisa. Gooftaa Yesuus kiristoos jireenyaan isaan gidduu ta'e kan inni barsiisaa ture macaafa nu dubbifanne samiin kun illeedha yoo akka waraqataa ta'e baay'eesa gooftaa Yesuus milikkita baay'ee itti agarsiise kan inni macaafa irraan dubbifanne jireenya keenya keessatti hafuurri qulqulluun kan nutti dubbatu dubbii waaqayyo dubbifanne waaqayyo nuuf hiika. Maa inni kun? Waaqayyo kan inni gooftaa Yesuus kan inni hojjete jechuudha. Yuudaa irraa kan maal barra yoo jenne kanadha. Yuudaa irraa kan barru kan adeemsa hafuura qulqulluuf yaada waaqayyo dubbii waaqayyo ala inni jiru hafuuradha. Dubbiin kun hafuura macaafa gizee dubbifannu gizee waa'ee jireenya kiristoos dubbifannu hafuura. Hafuura qulqulluutu liiftii nu godheetu yaada waaqayyo keessa nu galcha waan ta'eef. Dubbii kun dubbii hafuuraa ta'uu irraanfachuu hin qabnu jechuudha. Kanaaf nan gabaabsa obboleessa koo gara tanjabiliisa ta'e dubbii kanarraa maal baranna isa jedhuu fi yeroo hundumaa yaaduun kan nurra jiru foon kootii kan uffadhee jira. Kootii kan uffadhee gaafa deemu kootiin kun narra jira malee kan koomiti jechuun. Narra jira yeroodhaafidha kan inni uffadde deemu gizeerraaf immoo nan baasa gizee shaaworii godhadhu nan baasa gizeen lafa hojii koo deemu yuunifoormii biraatu jira. Foon keenya kunis yeroodhaafi malee kan nu keessa jirru keessa teenye hojii waaqayyo hojjennu biyya lafaa kana keessa giraafitii waan jiruufi lafarra adeemuudhaafi waaqayyo dizaayinii kan inni godhe
dunkaana kana keessa kan nu jiraannu yeroodhaaf jechuudha. Yeroodhaaf irraa deemna. Maaliif waaqayyo hafuura waan ta'eef, hafuuraan immoo waaqeffama waan ta'eef, hafuurri sun biyya lafaarra yoo dhufe giraavitii kanarra deemuu hin danda'u. Kanaaf foon qabeessa keessa kaa'a jechuudha. Konteenariidhaan. Konteenarii isaa amma jedhamu Peteroos faa immoo dunkaana jedhanii, Paawuloos faa immoo dunkaana jedhanii nu barsiisan jechuudha. Dunkaana kanaaf yaanna taanaan ispiriitiin Yuudaa nutti galti. Yuudaan nutti galte jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa waa'ee Waaqayyoo yaaduu qabna. Kanaaf Paawuloos yaada keessa isa Waaqa irratti hidhaa jedha. Yoo isa goonedha malee kan tarkaanfachuu dandeenyu foon qabeessa waan taaneef dadhabaadha jechuudha. Amma dheengadda waan tokkoni niiwsii irratti dhagee obboleettii tokkotu duute Ameerikaansiidha duute kuni. Corona virusidan mana basani dute chuda virus chikabe la folla na demte chitti jirenye chentinite gafa mana shegala ni lala no survive go chuda findum tikenye shopping go na miti shopping shengote it was a lot akan you see soon dubat one buye only tikabate jalandar bajette tu jirenye shedar kana jireenya keenya irratti ilaaluu dandeenya. Maaliif mootota biyya keenya warra turan yaadame waan baay'ee walitti qabatu. Swiss baankiidha yoori qabu jedhama. Dhugaa ta'uun beekamu achi baankii keessan hojjetan kan koo wangeedha. Garuu walitti tuulanii faayinaalii nyaanne. Yuudaanis kanuma ta'e horii sanatti dhiyeessila eenyudha. Luba fikruutu dubbate akildamaa. Lafa kildama lafa waala tuttin bitame tabacha tur orisana lenyane obolota sagale conversationi kenya tini kenya kanada gano malamsin inninu olitikam nukuni yo akayo deda kan nyatam yo akayo deda kan tini mabam kanavi yudani wanguddanu barsis amen yudani wanguddanu barsis enyum barsis lubota barsis liidersoota barsiisa, amantoota barsiisa. Maaliif dubbiin sagalee Waaqayyoo geggeessaa hafuura qulqulluutiin caafame waan ta'eef waan nu barbaachisuudhaaf caafame. Kanarraa immoo waan guddaan baranna deeyyaadha. Gooftaanis na eebbisu madaqiiqaa lama sadii caalaa hin qabu. Gaaffii gabaabduu tokkoon Luba Abdiisaa gaafadha. Luba Abdiisaa, Yuudaa moo Yesuus Kiristoos dura du'e? Yuudaan amma Yesuus Kiristoosiin du'atti dabarsee kennee jedhama. Du'atti dabarsee eeuu dura du'e? Baay'ee wanta gaariidha. Wanta kun wanti dabala lubii kan isaanii jedhan. Jireenya Yuudaarraa wanta nuun barru wanta guddaasaa. Yuudaan carraa deebi'uu qaba ture. Carraa qaba ture. Carraa balleessee dhadhee fuula Waaqayyootti qalbii jijjiirrachuu qaba. Garuu ittiin fayyadamne Yuudaan lubbuusaa ofiisaan obbaase. Maal jechuun barbaade arrasii akkuma lubii jedhee dhumanteen hafuura wanti kun. Hafuura maaliti? Hafuura obboleessa gurgure. Yoosefiin kan gurgure koo obboloota isaatiin namoota hojiin guddatte, namoota hojiin nyaate, hojiin ciise. Obboloota isaaf immoo Yoosef koo nyaata baateetiin kan inni dhaqee gurgurame. Nyaata baatee waan gaarii baatee tuni jiruuti obboloonni isaa fuudhanii gurguran. Bara kana keessas waldaa kiristiyaanaa ta'uu biyya lafaa keessatti nama kam nama miidhu nama koo kanati jettu afaan kee kan haasawu. Aadaa kee kan beeku nama tojjiin waaqeffattu ta'uu danda'a. Maaliif beektu namni yeroo kiristoos keessaa ala bahu hafuurri waaqayyoo jireenya isaa keessa ala bahu hafuura Yuudaatu itti gala. Hafuura nama nyaachuu, hafuura nama gurguru, hafuura nama jibbu, hafuura nama dhiyeessu. Kanaaf ergaan galgala kana qabu obboloota koo warri nu dhaggeeffachaa jirtan Yuudaa carraa waaqayyoo isaaf kenne ittiin fayyadamu. Anaaf isin immoo galgala kana waaqayyoo carraa nuuf kennu. Galgala kana warra nu dhaggeeffachaa jirtaniif carraa qabdu, carraa maalii deebi'u, carraa maalii qalbii diddiirrachuu, balleesseera yaa waaqayyoo naa dhiisi jechuu. Maaliif akkuma lubii jedhee yoom akka duunuun beenu itoommaa akkasuma dhaggeeffachaa jirtanii du'uu dandeenya ta'a dhukkubii kun nu qabee ituu mana keessaa hin oolle jennee mana keessa oollu nyaata bitannee ka'annee ituu oollu du'uu dandeenya hin beenu. Garuu waaqayyo gooftaan carraa nuuf kenna. Carraa isa dhumaa, carraa deebi'u, carraa qalbii diddiirrachuu. Yuudaan carraa qabaa carraa isaatti hin fayyadamu. Ani immoo carraa argadheera kunoo. Namoonni dhaggeeffachaa jirtan kiristoosiin kan hin beekne yoo jiraattan ilma waaqayyoo fayyisaa gooftaa keenya Yesuus kiristoosiin kan hin fudhanne yoo jiraattan carraa qabdu carraa deebi'u
kan isaatti amanan hundumtu jireenya bara baraa qabaataniif waaqayyo ilma isaa tokkicha dabarsee kenne jedha. Kenne Iyyasuus naaf isiniif kan inni dabarsame kenne kanaaf dhufe jechuudha. Eenyu fayyisu? Yuhudoota fayyisuudhaaf. Arra Yuhudaa kan ta'e eenyu fayyisuudhaaf? Warra san beenne biyya lafaa kee joon jaha jiran kiristoosii wallaaluudhaaf jireenya harkatti kan badde, jireenya harkatti kan du'e isaaniin fayyisuudhaaf waaqayyo ilma isaa kenne. Biyya lafaatti faraduudhaan miti jedhe. Waaqayyo namatti hin faradu. Waaqayyo nama fayyisaman. Waaqayyo dhukkubaan namatti faradame. Kiristoosiidhaan jireenya nuu kenne malee waaqayyo nutti hin faranne. Isa biyya lafaatti hin farannedha. Sagalee waaqayyo namatti tola maali Yohaannis keessatti. Firdiin kan jedhu warra kiristoositti jiraniif firdiin qabanedha. Firdiin hin jiru jechuudha. Kiristoositti taanaan firdii jalaa baaneera. Warri har'a kiristoos ala jiraachaa jirtan firdii jala jirtu jechuudha. Deebi'a kiristoosiin fudhadha firdii jalaa ba'uudhaaf. Waamicha keessan hin beektanii galgala kana ta'uu danda'a, ituu deemtanii ta'uu danda'a, Iyyasuus immoo dhufuu danda'a. Kanaaf galgala kana waan ani dabarsuu barbaadu isa dhuma gooftaa Iyyasuus kiristoos hafuura Yuudaas irraa rukutu, hafuura obboleessa dabarsee kennu, hafuura obboleettii dabarsee kennu, hafuura nama nyaatu, hafuura nama jibbu, kun hundumtuu maal nama godha? Yaada Waaqayyoo keessaa nama baasa. Yuudaan kiristoos dura ofiisaan of ajjeese. Namni san ajjeese. Namni bara kana keessa cubbuun nama ari'atte jedhama. Cubbuun koo cubbuun godhu ituu namni nan ari'atin anaan na ari'ata. Yoon nama jibbu anumaan na ari'ata. Anuma sammuu kootu na waqqasa jechuudha. Yoon cubbuu hojjetu, yoon ejje, yoon sobe, yoon nama dheesse, hafuurri Waaqayyoo na kee jira tanaan na. Kanaaf iyyuu galgala kana waan an dubbachuu barbaadu Yuudaa ta'uu hin qabnu. Deebi'uu qabna gara kiristoosiin. Nan deebi'aa, na deebisii jedha faarfannaan tokko. Kanaaf iyyuu obboloota koo deebi'aa gara Waaqayyootti. Waaqayyo yeroo nuu kenne, bara nuu kenne, akka nuun of ilaalluuf, akka nuun teenye jireenya keenya ilaalluuf eessan jiran? Maal jedha sagalee Waaqayyo kana dubbattee fixa? Hundumtuu yakkaniiru ayyaanni Waaqayyo isaatti irra teessaa jira. Hundumtuu Ameerikaa duwwaa yakka miti. Yeroo tokko tokko namni cubbuu sheef Ameerikaatti dhufeen maa jechuudha kun? Injiru akkas caban. Hundumaa yakkee Afrikaa yakkeera, Eeshiyaa yakkeera, Westerni kaantirii yakkaniiru. Cubbuun koo iddoo hundumaatti godhamaa jira. Iddoo hundumaatti mootota hundumtuu cubbuu hojjechaa jira. Cubbuu isaaniin akkas ta'ani. Horri Westernii cubbuu isaanii. Akkas ta'an horii Afrikaa hoo cubbuu meeqa hojjechaa jira? Nama jeesaa ol lamiti? Nama balleessaa ol lamiti? Mootonni nama jeesaa jiru hundi? Mana hidhaa keessatti rakkina meeqa jira? Kanaaf iyyuu cubbuun xinnoof guddaan qabdu garuu waan tokko qabdu hundumtuu yakkaniiru jedha sagalee Waaqayyoo. Ayyaanni Waaqayyoo sitirra teera. Hunduma keenyatti ayyaanni Waaqayyoo nuti har'a garuu ayyaana Waaqayyoo kanatti deebineennan jireenya bara baraa qabaachuu dandeenya, fayyuu dandeenya, araara argachuu dandeenya. Kanaaf kiristoos fannoo irratti maal jedhee hundumtuu raawwateera jedhetu jecha kana do'ate. Kanaaf iyyuu warri hin deebine yoo jiraattan deebi'aa waa'ee koof waa'ee keessaniif waan hundumaa Iyyasuus gatii kaffaleera, hundumtuu immoo raawwateera. Maqaan Iyyasuus kiristoos kan eebbifame haa ta'u. Ameen. Gooftaan isin haa eebbisu dhaggeeffattoota keenyaa. Waaqayyo Waaqa jiraataani yeroo dhiphinaa kanaa, yeroo rakkinaa kanaa, yeroo ayyaana gooftaan keenya Iyyasuus kiristoos itti dhiphate, itti du'e, itti du'aa ka'e kana yeroo haasofnu gooftaan keenya Iyyasuus kiristoos hin dhiphate du'aamin hin du'e, du'e hafe immoo miti hin ka'e, misiraachoo ka'umsa gaafii fannifame jira, gaafii ka'e immoo jira. Jireenyi amantii gammachuudhaan dhuma jechuudha. Yoo gaddaan jalqabne yoo gammachuudhaan finna. Lafa jirru kanatti Waaqayyo immoo ichaan nu baasa. Gola keessa jirru kana sooromne, hafuuraan sooromne, Waaqayyo hafuuraan nu sooromse gammachuudhaan akka Daawit holqa keessa gaddee holqa keessatti kadhatee gammadee ba'ee immoo faarfannaa faarfatee nu saala keessa jirru kana keessaa baanee faarfannaa faarfanna. Akka immoo obboloonni koo luboonni jedhanii Waaqayyootti maxxanu, namaaf dhiisu, Kiristoos Iyyasuus iddan nurra ofii hidhachuudha. Kanaaf egaa sagantaa keenya yeroo biraa itti deebina. Waaqayyo isinii wajjin akka ta'u wanti isinitti himnu hin kadhanna. Yeroo kadhannaas qabna nuyi. Waaqayyoon hin kadhanna. Addanaaf hin kadhanna. Fagoof hin kadhanna. Dhihoof hin kudhanna. Maatiif hin kadhanna. Biyya guddate, biyya guddataa jiru hundumaaf hin kadhanna. Kadhannaa keenya isinii wajjin hin jirra. Sagantaa adda biraatti amma walitti deebinutti luba keenya luba anteene Waaqayyo gooftaan machaa si haa eebbisu. Akkasumas luba abdiisaa Waaqayyo si haa eebbisu jechuun jaalladha. Waldaa kanaan kan TV kanaaf qindeessanii akka dubbiin Waaqayyoo dhaga'amu godhanii waldaa sana Waaqayyoo haa eebbisu. Obboleessa akka Fikruu Abbosee golga duubaan otoo ofiin argamin akka kanatti waan hundumaa qindeessee isaa nu dhiyeessu Waaqayyoo gooftaan machaa haa eebbisu jechuun jaalladha. Yeroo biraa walitti deebina. Ayyaanni Waaqayyoo, araarri Waaqayyoo, eebbi Waaqayyoo hunduma keessanii hojii na ta'u.
Waqayyo ayyaana isaatiin araara isaatiin eebba isaatiin isin haa eegu. Waaqayyo dhukkuba saafaa bara keessa adeemu isin oolcha hin sodaatinaa jedhameera. Maqaa Waaqayyo abbaa maqaa ilmaa kan hafuura qulqullootiin Waaqayyo mo'ichaan isin haa baasu. Eebbifama wajjin hin haa ta'u. Waaqayyo isin haa eebbisu hunduma keessan halkan keessan haa eebbifamu. Ameen. Nagaa gooftaan. Nagaa Waaqayyo. Ayi fooni hin jirtu ayi hafuura malee. Jilba yoo jilbeeffatte jinni waraan taakalee. Maqaa biraan sodaatu maqaa Yesuusii malee maqaa Yesuusii malee maqaa Yesuusii malee. Yesuusii moo'ee. Ngeeraadha ageeraadhu. Badima anu chesise, mana waka anu chesise, iderara ageradu, uwekina awekinu, badima anu chesise, mana waka anu chesise. Bara dura bara abboti tenna gerara yo geraru mare dida bule wal mumure gerara jenna mare bara dura bara aka kayota gerara yo geraru mare lola kase goraba se gerara mare bara kenna galata waaqa kenna anillee yoo geeranu cincaa aarsee waaqa faarsee geerara. Yesuusii moo'ee. Ngeeraadha ageeraadhu. Ageeraadhu. Weekinna aweekinnu. Aweekinnu. Garba diima anu ceesisee. Ija qaba hin guuttatu sheexanni. Maree. Afaan qaba hin dubbatu sheexanni. Maree. Gurra qaba hin dhagayu sheexanni. Maree. Harka qaba hin hojjatu sheexanni. Maree. Bara dheeraaf nu tursiise kan hojjannu nyaata. Maree. Yesuus dhufee saba keenna dhaqqabee namuu nufaan hambaatu boollatu gasi nyaata boollatu gasi nyaata boollatu gasi nyaata. Yesuusii moo'ee. Ngeeraadha ageeraadhu. Badima anu chesise, mana waka anu chesise. Ngera na agera du, uwekina awekinu. Badima anu chesise, mana waka anu chesise. Lalli fooni biyya teenna wangeelaa nurraa hafe. Maree. Urgaasanii guddaa diqqaan hirriba gaarii rafe. Maree. Araarri kee jidduu seenee riqicha nu'u hafe. Maree. Sabni keenna kadhaqqabnu baay'eetu diidattafe baay'eetu diidattafe baay'eetu diidattafe. Sangeessu kaanee deemna. Kaanee deemna. Nu gargaara rabbiin kenna. Rabbiin kenna. Inni ergee nu deeggaru.
Maru, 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 Maru,